Kunneen rooree tenne asaanuu magan. Kana hunda caalaa wanti waan kana hojjete rabbuma caalamaati. Allahu akbar. Tenne balante kan bosona ada daa'ima ayirradda karaa qal'oo dibe ayirraddi kunni bosona tenne gobba alba ninke shiimaatu hedheenna galatoo maabara urise tenne gobbara isliminnaho lowo geeshsha jawaataasino konne bosona tenne oososi kun hizbe iilishe konne manna abbate asino maganira galata unay Allahu akbar Allahu akbar ajaa'iba waan nama gammachiisu keessa asiin dura haymaanotii islaamaa kanaaf ummata galata namni jedhamu walitti qabee diinaa kana barsiisaa ture har'a ammoo ilmaa isaallee bakka kana buutee hawaasa kana fakkaatu ulamaa kana fakkaatu waamte diinaa kana akka hawaasni sidaamaa seenu taasisu gammachuu guddaan dhagahama alhamdulillah akune qatalora manu adige gereni gobbanke malate gobbanke la maganu kere wanu gede maganu gobbanke kere asirratti aanse akkuma amma gartanii seenaa dur sidaamni qabuu fi seenaa islaamummaa tana biyya kana seensisan keessatti deebitee islaamummaan tun baddaan bakkatti deebisuuf yaaliin guddaan godhame kana itti aansee rabbiin kana mara kanuu taasiseen sababni nageenyi kun nagaa akka nuu ta'u rabbiin kadhannaa rabbiin nagaa nuu haa godhu. Akune qatalle ninke bona sidaamu oromote yinooni daafira garaaw sidaamu oromote akkuma amma duratti ustaaz Xaalibu asii jedhan oromoon sidaamni oromo akki jedhan gammachuu akka nama aana dhugee nutti ta'e akkuma san rabbi nuu haa taasisu. Akune qatalle ninke tini garaay gosa oromote akkuma amma jedhe kana nuti ummanni sidaamaa gosa gosaanu oromo manu sophin kenoo oromote suphinni garay caatimannaho ummata san keessaayyuu garee warri jedhan kun nuti yoo deemne gosa keenna fuunee yoo jenne caatimanna gallaay Allahu akbar Allahu akbar kunni albaannini hadhe kofalle naanni gobbara mimitoo sirichoo Allahu akbar oromo ninke kiloomo gede hadhe loo barra shoellaa gosa gamba gasineenna hadhe kan oromote gobbara lamala barra uurine roore gobba oromo ninke akko hee'noomori kowiicho garaatinayu kiristaana sidaama ikkinooma ikkina hakko mannooti raaphite gosa islaamaho ummanni garaa jedhamu kun kan caatimannaa walii gallu kun ummata gara gosa 40 walitti qabanii naannaa kofaleetitti guyyaa 7 turree firummaa keenna ibsinee waliin jiraannee islaamaa kiristaana haa taanu malee ka achi jirru dhiinni keenna tokko asii walii gallee walii jiraannee wal uffifnee wal keessa deemaarra rabbi fuudhee walitti nu fide ammas alhamdulillah jedha kunni ayyoo akkanaati jira biyya keessaa naas sidaamu kadote gashooti giddo noowaro sidaama kande nasi kadameno diri tubunna tubu bao inani barra jano he akichi daga he tenne amanote abino umni barraadi kanaan dura jechuudha biyya kana keessatti nuti yeroo digdirriiniif hacuucaaniif rakkoon gadadoon dabre san keessatti zamana Haile Sillaasee Miniliki yeroo san keessatti tubbunna dubbu ba'o yeroo gartanii harsamni dubartii ka durii jechuudha inni fi caakaa yookaan hurrumni haabadu yeroo inni jedhee dubbatu san keessatti du akka hurrubaa nu fudhate garuu har'aan tan alhamdulillah ifatti baanee ummata ifaatii waliin jirra. Akkichi gamate natanyu sidama kade kadinona ase kede gardinona maabara kitene ka ene amanote kalaqe deeno jaano etinna nuti kanaan dura sidaaman dandeenyu jedhee Minilik wookaan Haile Sillaasee itti dhufee jechuudha jaanoo jechuun Haile Sillaasee tafarii mokonnan maalenno tafarii mokonnan maqaa hedduu qaba inni kun
sidaama karaa danda'uun hin jirtu jedhee akka gartanii waltajjiitti walitti qabee haymaanootii amma isin irra jirtan ta duraa sun islaamummaa baana sirrii miti haymaanootii haaraya kana uumadhaa jedhee afaan tokkoo fi amantiin tokko akka ta'u ለምሳሌ ኦርቶዶክስና አማርኛ ብቻ እንዲሆን አስተምራል ማለት ነው ከነ በርሲሳ ጥረ የቹ ከናፍ አጭራ ደብነ ማለ ኑቲ ካለ እስላማ አላሁ አክበር ቆባቴ ደርኒ ቆባቴ ውጭ ታወቴ ነው ሰሰማናቲ ወሽናኑ እስላማው ቡዱ ገርቾቲ ያው ክርስቲያናን ሰሰወራ namni gartanii waltajii tokko keessatti yoo gartanii sagantaa banuuyyu sooressa islaama waamanii abbootii gadaatti aansanii namoonni gartanii kiristaana alleetti waamanii akkasi du'aayin godhame karaa kanaan seena akkuma amma isin sagantaa qur'aanaan bantan dubbii achiin banamaa dhufe Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar jaarsi ajaa'ibaati jaarsa kana rabbi diinaa haa kennu anna diinatenne magana oodne nuti daa'imummaa diitiroomu daa'imummaa tiyyarraa islaam argaa guddadhe biyya tanatti jedha islaamummaa irratti ummata argaa guddanne guyyaa keessa badde guyyaa har'a badde kana bakka deebiftani haa ta'u malee ummanni garaa jedhamu kunillee gosa asiiti jechuudha amma caati mannaa oromoo ofiin jedhu kan ummata kana eega dhuftani akka jirullee laala rabbi rahmata isinii haa godhu bakka gaarii qubsiisa mana gaarii masjida jechuudha masjida gaarii itti ijaara bishaan gaarii baasaa fi maabiraatii itti harkisa nullee isinii wajjin jirra nutti toltanii isin jaalanne itti fuufaa jedhan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar eega rabbi isin fide nuti amma maciishanke insa inaa'onni kun taariketi wanni isaan jedhaalan jaarsi kun jedhaalan waan nama boochisaati nuti hamaa harkaan qabnu mee harka rabbiin jala togo asitti namadde angad togo asitti maganuu jala yaa rabbi si gaafanne waan jaarsi kun jedhu yaa rabbi nuufiti masjidu maganuu anganoona maganu masjidanu abbonke sheekanu maganu maddabonke waanu maganu abbonke ustaazan kenna ustaazotaan ke baalan ka maganu agaronke dirijjite mite maganu haadhe abbonke dirijjite matte maganu abbonke ninkera dirijjite dinona isi anganoona maganu abbonke gobbatenne garaagadho insa yine waa busha angaayenno mayinaaye konne waa fushitaare maganu abbonke masjid allee rabbi nu haa ijaaru rizqii rabbi nu haa fide isooti la'aannohu walu aannoon jaran isin la'aannoon kenaa isoo huccinneemmona inshallah mee ustaaza bara shemaamad warra kanaaf faatihaa attahiyyaat qur'aana qaraasisan sheenni barka bu'an shee muhammad eessa jiran anni ammi kaw akkanaan hizbii kana lafa gadhiisnee deemuun hin barbaachisu waan ta'eef waadaa harka ustaazaati fudhatanii taan rabbiin gaafannaa inshallah isaanitti dabarsaa gudoomata koya galaatee munne kanaaf waan jedhe kana hundaaf tanutti dhuftaniif rabbiin galatoonfadha isinillee naa galatooma Allahu akbar ammallee wanta na hafte waan dhiisuun qabne hawaasa hagana ga'u kana abbaa itti godha qaalicha kana gargaara haa barsiisu masjida itti ijaara mana itti tolcha masjida itti isaanillee isin jaalanna nuu fudhadhaa maaye kidne itini tabantummoona kidne itini tabantummoona ninke wasina dheedina kidne ni shaada kadhenke kidne anna hona shaada ka'e basho islam hona kidne islam hanni yatteno kulle kana jedhaa jiran budu garaw maciishe sidaamuman budu garaw hona isliminna de holan ani islaameke budu mannan okkeemu insa islaamano sheekano ikkine budu mannan okkinaay kidne sheekano ikkitinaay budu mannan ikkitinaay garote annano ikkitinaay sasen kadi hoolaadne maitina tennera loo geerchi gobbate anni malle masaallenna amaanooti adhadhuru adhe kuni ganaatina mannu hari waro mitto kama gano qaano yino daafra Allahu akbar deemne bakkafte ya gallu amma fi mari annana Allahu akbar kidne no yi